sagalee qeerroo bilisummaa oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa oromoo torbaanitti guyyaa sadii facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a oromootti galgala keessaa sa'aa 7 walakkaa hanga 8 meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa oromooti. Kibxata hagayya 21 bara 2018 ashamaa harka fuunee akkan jirtu kabajamoof jaallatamoo dhaggeeffatoota sagalee qeerroo bilisummaa oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa oromoo kallattiin oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha. Sagantaan keenya akkuma beekamu oduu isin dhageessisuun eegalla. Itti aansuun ibsa adda bilisummaa oromoo isin biraan keenya. Waliin warraaqsaas qaama sagantaa keenyaati. Isin keessummeessaa kan isin waliin turuudhaan magartuu guutamaati. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin tura jechaa amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsa. Ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenyaa oduu guyyaa har'aa waliidhaan Siddisee Margaati. Sabni naannoo Somaalee gadi fageenyaan qoratamu qaba jechuun Human Rights Watch ibseera. Mootummaan Itoophiyaa sarbaa hundugoota namoomaa bara dheeraaf naannoo Somaalee keessatti raawwataman haala bilisa ta'ee fi gadi fageenya qabuun qorachuu akka qabu dhaabbanni mirga namoomaa Human Rights Watch dhaame. Dhaabbatichi ibsa baaseen akka jedhetti qorannoo kanaan mootummaan Itoophiyaa aangawoota olaanoo pirezidaantii duraanii naannichaa Abdii Mohaammad Omaarii fi hoogganaa biyyuu poolisii Abdirahamaan Abdillaahii bu'uuraalee irratti qorannoof danda'ee akka geggeessus gaafateera. Hagayya 6 bara 2018 jijjigaatti erga poolisiin addaa naannichaa fi dargaggoonni abdiif amanamoo ta'an kanneen abdii ilee jedhaman jiraattota magaalatti haleeluun qabeenya hedduus barbadeessaniin booda pirezidaantiin naannichaa duraanii Abdii Mohaammad aangoorraa bu'an. Waan ta'aa jiru keessaa bahuuf mootummaan Itoophiyaa sarbama mirgoota namoomaa naannoo Somaaleetti waggoota 10 waliif ta'aa tureef haqa mirkaneessuun irraa eegama jedhan dhaabbatichatti daayirektarri bahaa fi gaanfa Afrikaa Maariyaa Baarneet. Kana malees ministeerri muummichaa Itoophiyaa Abiyyi Ahimad ajandaa jijjiiramaa isaatiin yoo cimoo ta'anillee kanneen sarbama mirga namoomaa keessaa harka qaban kan ilaallatu ta'uu qabaatas jedhaniiru daayirektarri kun. Sarbamni mirga namoomaa kunis naannichatti irra caalaa kan babal'achuu eegalee bara 2007 wayita waraanni hidhannoo adda bilisummaa Ogaadenii fi raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa jidduutti ture jedha. Isaan booda aanga'oonni Itoophiyaa poolisii addaa hundeessuun akka itti waamamni isaanii abdii illeef ta'uu taasifame. Gabaasa isaa bara 2008 dhaabbanni Human Rights Watch kun sarbamni mirga namoomaa humnootii ittisa biyyaatiin raawwatamaa jiraachuusaa fi yakkawwan reebichaa, gudeeddii, dararaa fi humnaan bakka jireenyaatti akka buqqaafaman taasifamuutiif itti gaafataman raayyaa ittisa biyyaa ta'uu galmaa'ee ture jedha gabaasichi. Haaluma walfakkaatuunis paartiin dimokiraataa uummata Somaalee Itoophiyaa miseensota koree hojii raawwachiiftuu 3 fi kan jiddu galaa 5 dhorku guyyaa sanbata darbee ibsameera. Paartichi xiinxala hojii hagayya 4 haga hagayya 11 bara 2010 geggeessee sababiiwwan jeequmsa naannicha uumamee turee fi balaawwan qaqqaban gadi fageenyaan ilaaleera jedha. Naannichatti sarbamni mirga namoomaa bal'aan raawwatamuusaa dura ta'an paartichaa obbo Ahimad Shidee ibsanii turan. Oduu bu'aatiin odeeffannoo dogoggorsaa uummataaf kennuun rakkoo darbetti deddeebi'uuf karaa saaqotaa jechuun haala yeroo irratti addi bilisummaa Oromoon ibsa baase. Ijoo dubbii adda bilisummaa Oromoo hagayya 20 bara 2018 baaseen akka ibsutti odeeffannoon tibba kanaa waa'ee waraana bilisummaa Oromoo irratti deemaa jiru dogoggora ta'uu ibse. Akkuma uummanni keenyaa fi alagaanis quba qabu adda bilisummaa Oromoo fi mootummaan Itoophiyaa hagayya 7 bara 2018 waliigaltee araaraa taasisaniiru. Yeroo sanarraa eegalee fiixabeensa isaatiif gamalachuutiin irratti hojjetamaa jira. Adeemsa haga ammaarraa akka mul'atutti gama miseensotaa fi deeggartoota adda bilisummaa Oromoo fi waliigalaa uummata Oromootiin waliigalteen araaraa adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti taasifame kun gammachuu olaanaa fi deeggarsaan simatamee xumurri isaatiis hawwii guddaadhaan eegamaa jira. Jirri adda bilisummaa Oromoo kan dirqama adda addaa fi akkaataa hoogganni olaanaan adda bilisummaa Oromootti simatamu haala mijeessus hagayya 14 bara 2018 irraa eegalee Finfinnee seenuudhaan aangawoota mootummaa Itoophiyaa waliin haala gaarii fi walhubannoodhaan hojii isaa geggeessaa jira.
Gama kanin sirni APR kan ulantumma EPRDF hoggana matsoe qabsoo hadhaa fi wareegama qaalii uummattootaa fi addatti wareegama dargaggootaa fi uummata Oromoon dhiibame haalli siyaasa Itoophiyaa daandii jijjiiramaa qabatullee jijjiiramni kun haala amansiisaarra hin geenye. Yeroo amma keessa jirru akka yeroo ce'umsaatti kan hubatamu qabuu fi humnoonni garaagaraa kan jijjiirama eegalame kan duubatti deebisuu fedhan ijibbaata garaagaraa kan gochaatti jiranidha. Meeshaan lolaa fi maallaqni guddaan seeraan ala dhoksaadhaan sossoofamu kun yeroo adda addaatti to'annaa jala oolumsaa qaamota mootummaatiin gabaafamu eenyuun hidhachiifame eenyurratti lola banuuf akka qophaa'amaa jiru wanti ifa ta'e hin jiru. Lola karaa adda addaatiin humnooti qaamota mootummaatiin hidhachiifaman uummata keenyarratti gaggeessaa jiranis wal qabate haalli waliigalaa yeroo ammaa uummata keenyatti yaaddoo nageenyaa uume kan jiru ta'uun dhokataa miti. Haalli jiru akkana ta'e osoo jiru odeeffannoo dogoggorsaan waraana bilisummaa Oromoo hiikkachiisuuf waliigalteerra geenyerra jedhu gama hooggantoota olaanoo OPDO keessaa tokko kan ta'an obbo Addisuu Araggaatiin uummataaf kennamuun dogoggora guddaa fi tasa akkasitti kan wal tahame kan hin jirre ta'uu hubachiifna. Odeeffannoo dogoggoraan miidiyaadhaan kan barbaadan gadi dhaabuuf godhamu kun yaaddoo nageenyaa uummata keenyaa kan daran hammeessuu fi rakkoof kan karaa saaqu jennee amanna. Dogoggoroonni dhimma gurguddaa akkasirratti taasifaman ammoo badii kana duraatti kan deebisan waan ta'eef eeggannoon irraa godhamu akka qabu hubachiifna. Obbo Addisuu Araggaa ibsa waloo bakka bu'aa adda bilisummaa Oromoo Jaal Toleera Adabaa waliin ta'uudhaan hagayya 18/2018 gaazexeessitootaaf kennan keessatti ture kan kana dubbatan. Adda bilisummaa Oromoo gama isaatiin waliigalteen akka obbo Addisuu Araggaa ibsanitti irra gahamee akka hin jirre hubachiisa. Dhimma jabaa akkasii akka fedhanitti kan ibsan akka hin taanes hubachiisuu barbaada. Haa ta'u malee jechoota dogoggora akkasiitiin araarri adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti eegalame kan hin gufannee fi kan hin tuqamne ta'uu uummata keenyaaf ifa gochuu feena. Jechoota dogoggora akkasiis wal hubachiisuun akka sirreeffaman mirkaneessina. Kanaaf miseensonni adda bilisummaa Oromoo fi uummanni keenya dhimma kanarraa ka'anii yaaddoon qabamanii hojiitti fuulleffatu irraa akka hin dagatamne dhaamna. Waan ta'eef uummanni keenya akkuma amma gochaa jirutti garaa qulqulluu fi bayyaanotaan akkasumas obsaa fi bilchina olaanaadhaan adeemsa olta'insaa adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti taasifamaa jiruuf deeggarsaa fi hojiitti hiikuu gama isaan of qusannoo malee taasisuu akkatti fufuu adda bilisummaa Oromoon jabeessee dhaama. Dhimmi hiree waraana bilisummaa Oromoo kan gama fuulduraa akkuma amma dura ibsame koree gama lachuurraa utubamuun marii bal'aan gaggeeffame murtii maayii kan argatu ta'uu irra deebinee addeessina jechuun adda bilisummaa Oromoon ibseera. Maqaa simannaa adda bilisummaa Oromootiin saamichi gaggeeffamaa akka jiru ibsaa akkuma turre ammas waan hin dhaabanneef irra deebinee ibsina. Amma dura qaamonni yookaan namoonni dhaabni bakka hin buufannee fi dhaabni hin beekneen biyya keessaa fi alaatti maqaa dhaaba simanna jedhuun uummata keenyarraa maallaqa guuruuf sochii shuraa jalqabu isaanii fi uummanni keenya maallaqa isaa maqaa kanaan akka hin kennine beeksisuun keenya ni yaadatama. Ammas adeemsi shuraa maqaa simannaa dhaabaan uummata irratti saamicha gaggeessuu kan itti fufee jiru waan ta'eef yeroo lammaffaaf beeksisuuf dirqamnee jirra. Kana waan ta'eef amma irra deddeebinee kan uummata keenya hubachiisnu keessumaa uummanni keenya Oromiyaa keessaa maqaa adda bilisummaa Oromoo simanna jedhuun bifa koree dhaabuun isaa ta'uu matamataan kanneen isinitti dhiyaatanii maallaqa guuruuf abbanaa jiran jiraachuu waan bal'inaan irra gahame jiruuf qaamota akkanaa kamittuu maallaqa keessan akka hin kennine. Qaamonni akkasitti socho'an bakkaa bakkatti danqaa uumaa fi namootas wal dura dhaabaa jiran. Waan ta'eef koreen dhaaba simatu kan sirnaa dhaabni beekuu fi caasaa dhaabaan diriirsamu gaafa xumuramu ifatti uummataaf kan beeksifamu ta'uu adda bilisummaa Oromoon ni hubachiisna. Qeerroon Lulluu Galiilaa hiriira deeggarsaa ba'an. Marii adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduu jiru deeggaruu fi araarichi saffisaan akka raawwatuuf hiriira deeggarsaa ba'aa akkuma ture uummanni ammas itti fufuun hiriirri gaggeeffamaa jira. Haaluma kanaan qeerroo qarree fi hawaasni Oromoo godina Wallagga bahaa aanaa Lulluu magaalaa Galiilaatti hagayya 20/2018 hiriira ba'uun araaraa adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti ta'eef deeggarsa qaban ibsachaa oolanii jiru. Hawaasni fi qeerroo Lulluu hiriiruma kanarratti adeemsi araaraa kun injifannoo qabsoon Oromoo argamsiisedha erga jedhanii booda addatti immoo bu'aa qabsoo qeerroo fi qarreen akkasumas waraana bilisummaa Oromooti jechuun ittuma fufuun guyyaa kana arguuf lubbuu ilmaan keenya qaqqaalii itti wareegneerraa jedhaniiru. Hiriiruma kanarratti wareegamtoota qabsaa'ota Oromoo lubbuu ofii jijjiiraa hin qabne wareeganii injifannoo kanaan dhuga'aniif yaadannoo sammuu taasisanii jiru. Hiriira kanarratti suuraa hayyu duree adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa Ayyaanaa baachuudhaan kabajaa fi jaalala qabsaa'ota Oromoof qaban akkasumas jaalala adda bilisummaa Oromoof qaban ibsataniiru.
Karena les ada bersama orang monjar mak ero bersama orang mojare kunuse budise hokane injisan longgewan teef ada bersama orang mon abak ero tijacudan ada sa ola minjero. Kun kanan itu juru ero limu galila kun aku madam mataniti hawas ni magal cafi umman yana limu jijiram arara kan awal kabate dia mazruti kan kamada yomu tau nama mik albi dulu mak aban jijira curet abani fi akhirnya kapso oromo ada bersama oromon hob gana mulik informu fi di def toko toko ero magal cha aman tifi kan dan walik tu busu firo ada dati yali ko cawan jroni delega sani fokat akan ra akad abatan ero limu galila akhirnya cisan juru. Educational roadmap jechuun shurriba nota afaan oromo irratti xaxamaa jiru balaa qaqqabsiisoo akka danda'u hayyoonni oromoo ibsan. Tibba kanaan dhimma barnootaa biyyattii irratti sagantaa ministeerri barnootaa qopheessan afaan dhalootaatiin barachuun gad bu'uun qulqullina barnootaa biyyattiif sababa ta'a jechuun yaada dhiyaateen dubbichi qo'annoon kan hin mirkanoofne ta'uun eerame. Hayyoonni afaanii tokko tokko akka jedhanitti afaan ofiitiin barachuun barbaachisaa ta'uu qorannoo waan mirkaneesseef haga ammaa ittiin baratamaa jira jechuun ibsanii wanti ministeerri barnootaa qopheesse kun garuu shiraa akka qabu himan. Dubbiin amma dhufte garuu afaan ofiin barachuun qulqullina barnootaa danqee yaada jedhu namoonni akka hayyootaatti waliin ta'anii miidiyaa irratti nuuf ibsaa jiran duuba dubbiin ijoo dhokataan jiraachuu hayyoonni yaadicha morman ni ibsu. Yeroo adda addaatti dubbiin afaan Oromoo kanaa mataa dhukkubbii ta'uun ajandaa adda addaa uumamee afaanicha qucarsuuf hojiin hojjetamaa jira. Qabiyyeen alanaa maqaa qulqullina barnootaa da'oo godhachuun ka'e kun afaan Oromoo haga kutaa ja'affaatti haa baratamuu kan jedhu ture. Kanas akka sossobaatti kan dhiyeessan dhaloonni afaan Ingiliffaa yoo barate beekumsa horata kan jedhu fuuldura qabachuudhaanidha. Kun kan ibsu gabrummaa sammuu fi kolonii warra adii jalaa jiraachuu biyyattiiti. Hayyoonni afaanii yaada kana morman akka jedhanitti afaan ofii guddisanii sadarkaa addunyaatti dorgomaa ta'uun utuu danda'amu afaan ofii gatanii kan ormaan barachuun kufaatii fida jedhu. Biyyattii keessatti qulqullina barnootaaf gufuu guddaa kan ta'e sirnuma barnootaa Itoophiyaa ta'uu hayyoonni sababaan deeggaranii ibsu. Kanas barattoonni sadarkaa olaanaa barnoota afaan Oromoo baratan gaafa qormaataa afaan Ingiliffaa qormaata fudhachuun rakkoo sirna barnootaa ta'uu ibsu. Kana malees waajjiraalee mootummaa kan sadarkaa aanaa fi godinaatti akkasumas kan Oromiyaatti nama qacaruuf dorgommiitti gaafa dhiyaatan namoonni afaan Ingiliffaan qoramuun gufuu sirna barnootaa uumee ta'uutu himame. Akka hayyoonni afaanii kun jedhanitti kan qulqullina barnootaa gadi buusee qacarriin barsiisotaa dandeettiin osoo hin ta'in ilaalcha siyaasaan raawwachuu isaa barnoota keessaa siyaasni seenuu isaa jireenyi barsiisotaa jireenyi nama kamii caalaa gadi buufamu isaa kitaabni barattootaa qulqullina dhabuu fi inni iyyuu seeraan barattoota bira ga'uu dadhabu isaa barsiisaan damee tokko keessatti haga barataa 120 akka barsiisuuf dirqamu isaa fi kan kana fakkaatan gufuu qulqullina barnootaati. Kun kana ta'ee osoo jiru afaan Oromootu qulqullina barnootaa balleessa jechuun maalummaa fi tokkummaa Oromoo laaffisuuf qabsoo dhokataa gaggeeffamaa jirudha. Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa afaan Oromoo kan ta'e Dr. Qulqulluu Ijoo Education Roadmap duubaa maaltu jira jechuun yaada ibseen wantoota ijoo ta'an tarreesseera. Dhimmi filannoo afaan barnootaa jalqabumarraa naannoo Oromiyaarraa kan hafee naannolee biroo afaan dhalootaatiin haga kutaa 6ffaa qofaatti barsiifachuuf yoo murteeffatan naannoon Oromiyaa garuu haga kutaa 8ffaatti murteeffate. Biyya kana keessatti warri kan fayyadamuuf Oromoo afaan Oromoo fi Oromiyaa ajajuudhaan ta'uun isaa beekamaa waan ta'eef murtoo naannoo Oromiyaa murteeffate kanaa warri kaan ittiin gammanne. Kanaafuu magaalota Oromiyaa adda addaa keessaa qubattoonni walqindeessuudhaan Oromoota fayyaa liyyuu muraasaa of fuuldura qabanii kutaa 6ffaan booda Ingiliffaan nuuf haa ta'u jechuun bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa cinquun yeroo dheeraaf gaafachaa turaniiru. Jabara bulchiinsaa obbo Junaidii Saaddoo gaaffii kun itti jabaannaan bara 1997 fedhiin uummataa akka qoratamu taasisee bu'aan qorannichaa dhibbeentaa 96 qabxii 5 haga kutaa 8ffaatti afaan Oromootiin barumsa akka kennamuu qabu kan agarsiisu ta'uusaa beekameera. Bu'aan qorannoo kunis yaa'ii caffee bara 1998 jalqabarra dhimma kanaaf qofaa ta'e irratti erga dhiyaatee booda caffeen Oromiyaa irratti mari'atee sagalee guutuudhaan harka 100 naannoo Oromiyaatti barumsi haga kutaa 8ffaatti afaan Oromootiin akka kennamuu qabu irra deebi'anii murteessaniiru. Murteen kun caffee Oromiyaatti ni argama. Roadmaapiin barnoota ammaa kun garee 6 kan of keessaa qabu yeroo ta'u isaanis oolmaa daa'immanii fi sadarkaa 1ffaa, sadarkaa 2ffaa, kolleejii leenjii barsiisotaa, dhaabbilee barnoota olaanaa yookaan yuunivarsiitiiwwan baalaa taa'oo fi imaammataa fi bulchiinsa jedhamuun qoqqoodamaniiru. Gareewwan kanneen keessaa xiyyeeffannaa guddaan isa jalqabaarraa kan jiruu fi kutaa 6ffaan booda Ingiliffaan akka baratamu qabu murteessuudha. Wanti hubatamuu qabu naannoleen biroo durumayyuu haala sanaa murteeffatanii hojjechaa waan jiraniif xiyyeeffannoon jiru afaan Oromoo saffisaan guddachaa jiruun kan mataa gadi rukutuun sabboonummaa ijoollee Oromoo jabaachaa dhufe kanaa kichuutti cabsuuf waan akeeke fakkaata.
kanas mariti virati tasan kesati to kuman biyati dufu kandanda uzal kabu marra hala wal fakatu yobar sikenna meda jachun fe idok sajuru tu kani garbariru adeisa kopi roadmapi bano ta waggasa di fulate kanakesati imma kutaja affan boda ingilifan bochu kana ilalchi se waldita gudan warruma kopi se jittu wan troif pupulu dende era kesatu hayyoni romo jalkabarra itti hirmaatan garaagarumma keenya qabanne ejjennoodhaan gargar baana jedhani jabeessani morminaan lakkii ejjennoon gargar hin baanu haakimii yeroo biraa irratti mari'anna jechuun akka waan hambisanii fakkeessuun dhoksaadhaan oofaa turaniiru garaagarummaan isaan jidduu ture sun jalqabuma irratti ibsamu qaba maaf akka waan hundi isaanii irratti waliigaluun qopheessaniitti dhiyeessan kan jedhu gaaffii guddaadha namoonni yaadicha mormaa turan dhimmicha afaan oromoo irratti kan dhaggaame ta'uusaa ibsuun mudoo afaan biraa saayinsiitti barsiisuuf irratti qabu gara afaan oromootti fiduun sirrii akka hin taane itti himaniiru dabalataanis yeroo saayinsiin barumsaa afaan dhalootaatiin barsiisuun filatamaa akka ta'e agarsiisuun afaan dhalootaatiin barsiisuun deeggaramaa jiru kanatti ol guddisuurraa inumaa bakka jirurraa gadi deebisuu yaaluun yakka jechuun cibsanii mormanis warra morme kana jalaa dhoksuun nama dhimma oromoo fi afaan oromoo jibbu tokko garee oolmaa daa'immanii sadarkaa tokkoffaa akka hoogganu taasisuun dhoksaan oofaa turanii sadarkaa ammarra jiru kanarraan ga'aniiru gama biraatiin qorannoon biroo imaammata afaan barnootaa irratti dhiyeenya kana jalqabame kallattiin fedhii uummanni afaan barnootaa irratti qabu hojjetamaa kan jiru yoo ta'u bu'aan qorannoo kanaa osoo hin dhiyaatin roadmaappii qopheessuun murtiif dhiyeessuun sirrii miti qorannichi garuu daataan isaa deebiin nu harka jiru akka agarsiisutti uummanni oromoo haga yuunivarsiitiiyyuu fedhii afaan oromootiin barachuu qaba jedhaa dr qulqulluu ijoon dhumarratti jarri kun lafa jala deemanii muummicha ministeeraa waan dhaga gorsan fakkaata muummichi ministeeraa shira dhoksaan deemaa ture kanaafi murtoo caffeen oromiyaa bara 1998 murteessee quba qabu laata kan jedhus gaaffii biraati dhimma kanarratti mootummaa fi qaamni gochaa kana raawwataa jiru adeemsa heera biyyattii giddugaleessa godhachuun akka hin taane hubachiisa heera biyyaa fi heera naannoo keessatti mirga hiree ofii ofiin murteeffachuu naannolee dagachuun dhimma barnoota sadarkaa tokkoffaa xiyyeeffannoo addaatti kennanii waan ofii murteessan godhanii ilaalaa jiru kanumaan wal qabatee dhimma afaan barnootaa tuqanii kan bira darban yoo ta'u yuuniti indaayivarsiitii sadarkaa gadiitii waan eegaluuf jechuun sabboonummaa ijoolleen keenya afaan ofiitiin argatan kanatti mufii qaban agarsiisa ijoolleen afaan oromootiin seenaa barnoota lammummaa baratan eenyummaa fi mirgaaf dirqama isaanii sirriitti baru kun immoo kallattummaan ilmaan oromoo akka ofiin barre gochuuf kan qophaa'edha kunis kan hubatamu naannolee hedduun durumayyuu haga kutaa caaffaatti afaan dhalootaatiin barsiifachaa jiru kan milkaa'ina fooyya'aa qabu garuu akka qorannoon agarsiisutti kanuma keenya haga kutaa 8tti afaan dhalootaatiin warra baratanidha kanaaf ragaan qabxii olaanaa bara kanaallee oromiyaatu galbeesse muuxannoo biyyoota hedduu fudhanne jedhan keessaa biyyoota veetnaamii fi maaleeshiyaa akka fakkeenyaatti kan dheeran yoo ta'u dhimma filannoo afaan barnootaa fi milkaa'ina isaanii irratti biyyoonni kunniin maal fakkaatu kan jedhu gaaffii ka'uu maludha maaliif jarmaniin hin fudhanne maaliif chaayinaa samuudan godhanne warri kun warra afaan ingilizii akka barnoota tokko qofatti kennan koorsii hundaa afaan ofiin haga sadarkaa yuunivarsiitiitti barsiisu akka waliigalaatti qorannoon gama kanaan hojjetamuyyuu saayinsiin barnootaa afaan dhalootaatiin barachuun daran faayidaa akka qabu agarsiisa shirri afaan oromoo irratti hojjetamu oromoo miidha kanaafuu dura dhaabbachuun barbaachisaadha afaan dhalootaan barachuun barnoota balleessee yaadni jedhu qorannoo kamiinuu biyya kamittuu hin mirkanoofne dhimma siyaasaatiin jaappaan jarman chaayinaa fi kan kana fakkaatan afaanuma ofiin baratanii guddatan yuuneskoon daa'imman afaan dhalootaan akka baratan kan murteessee qorannoo irraa ka'ee barnoota cimsuuf malee afaan tokko yookaan afaan biraaf loogee miti namni biyya kanaas kan addunyaarraa adda miti afaan dhalootaa Itoophiyaa keessatti qofa akkamiin barnoota miidha kan jedhuuf dhugaan jiru sirumayyuu daa'imman beekumsaa fi qabeenya naannoo isaanii jiru aadaa isaanii qabu barachuu dhabuun barnoota miidhee jira beekumsa achii ka'ee ijaaramaa deema maatiirraa qe'eerraa afaan ofiirraa naannoo ofii lafa ofii laga ofiirraa madda rakkoon bu'uuraa barnoota biyya kanaa manneen barnootaa jireenya uummataa hin beekan hin barsiisan wal darbuu wal dhabu kun barnoota gabrummaa yookaan gabroonfataa ta'uu ibsu kana fooyyessuu sirreessuu qabna gufuun barnoota keenyaa jireenya jiraannurraa fagaachuu isaati hundeen barnoota kanaa impaayera Itoophiyaa irraa dhufe kanaafuu jireenyaa fi barnoota walsimsiisuun barbaachisaadha kana gochuuf ammoo afaan dhalootaa gufuu osoo hin taane riqicha ta'uu hubachuun uummanni dammaquu qaba oduun keenya sagalee qeerroo bilisummaa oromoo guyyaa irraaf jenne kanumaa qophiina keenyaa hafan waliin turtii gaarii. Ha ha ha.
dhaggee fataajirtan qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo meetir baandii 16 yookiin kiloo herzii 17840 irratti kallattiin isiniif darbaa jirudha. Oduu kana isin dhageessise jaalli siddisee margaa turte horii bilii jenna. Kanatti aansuun daldala raaksaa tokkoon booda gara qophii itti aanuttan isin dabarsa. Ammas nu waliin jira. Jijjiirama eegalame milkeessuuf wal amanuu fi wal irratti abdachuu feesisa. Ijoo dubbii adda bilisummaa Oromoo hagayya 18 bara 2018. Waliigalteen hagayya 7 bara 2018 adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti mallatteeffame uummata keenya keessatti gammachuu daangaa hin qabne uume. Erga sanaa as uummanni keenya haga miira isaa to'achuu dadhabutti biyya keessaa fi biyyoota alaattis haala garaagaraatiin gammachuu isaa ibsachaa jira. Kun mallattoo nagaa fi araaraati. Dheebuu bilisummaa kan baroota dheeraa keessaa madda. Haa ta'u malee waliigaltee araaraa adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa kana humnootni gufachiisuuf tattaafatan hedduu ta'uu adda bilisummaa Oromoon ni hubata. Humnoonni fedhii siyaasaa garaagaraa kan faallaa gaaffii haqaa fi bilisummaa uummata keenyaa ta'e qabatanii socho'an hedduudha. Isaan keessaa gariin sirna cunqursaa fi saaminsa waggoota 27 darbaniif madda rakkoo naannoo kanaa tahee ture itti fufsiisuuf kan dharra'anidha. Kaan immoo inumaayyuu sirna bara 1991 dura ture kan guutummaatti mirga sabootaa mulquu barbaadu deebisuuf kan abjootani. Haala haaraa uumame kana keessa gugachuudhaan osoo hin dalagne dafqa nama biraatiin jiraachuu tooftaa kan godhatan hedduunis dantaa dhuunfaa gartuu fi matayyaa ittiin guuttachuuf sochii hin feessisneen hawaasa odeeffannoo gahaa hin qabne dogoggorsuu akka danda'anis beekamuu qaba. Yeroo ammaa sadarkaa Oromiyaattis ta'ee guutuu Itoophiyaa keessatti yakki adda addaa bifa garaagaraatiin babal'achaa akka jiru hunduu ni hubata. Meeshaaleen lolaa seeraan alaa iddoo tokko irraa gara biraatti osoo geejjibamanii uummataan eeramanii to'annaa jala ooluun oduu guyya guyyaa ta'aa dhufee jira. Maallaqni seeraan alaatis akkasuma daangaa Oromiyaa karaa kibbaa bahaa fi kibba bahaa akkasumas karaa kaabaa humnoonni hidhatan Oromiyaatti duulchifamanii lubbuun uummata keenyaa nagaadhaan jireenya isaa geggeeffatu garmalee galaafatamuun hin dhaabanne. Lolli guyyoota 5 dura baha Oromiyaa naannoo Maayyuu Mulluqqee fi Baabbileetti humnoota liyyuu haayilii Somaaleettiin lammiilee nagaa irratti geggeeffame lubbuu namoota hedduu galaafate kanaaf ragaa guddaadha. Akka hubannaa fi amantii adda bilisummaa Oromootti haallan olitti ibsaman kun hundi rakkinoota jajjaboo jijjiirama siyaasaa qabsoodhaan argame kanatti gufuulee gurguddoo tahuu danda'uudha.
Rakkimoota kana keessa waraana mootummaa keessas dantaa adda addaaf kan keessatti qooda fudhatan jiraachuunis uummata irraa dhokataa miti. Rakkinoota amma mul'achaa jiran kanas ta'ee rakkina kamuu kan jijjirama qabsoodhaan argame kanatti gufuu ta'an hunda sadarkaa Oromiyaattis ta'ee sanaan alattis mootummaa naannoo Oromiyaa fi mootummaa Itoophiyaa akkasuma dhaaba OPDO wajjin furmaataa fi nagaa waaraa uummata keenyaafis ta'ee naannoo keenyaaf argamsiisna kan jedhu qaama waliigaltee araaraa adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaati. Addi bilisummaa Oromoo waliigalteen kun akkuma yaadamee fi hawwametti araara hunda qabeessa ta'e kan naannoo kanatti nagaa waaraa buusuudhaaf bu'uura ta'uu danda'u argamsiisuudhaan akka milkaa'uuf of kenniinsa olaanaadhaan hojjechaa jira. Hafuuruma kanaan hojjechuunis itti fufa. Kana mirkaneessuufis jila hoggana olaanaa keessatti argaman gara Finfinnee erguun keenya hubatamaadha. Haa ta'u malee hagayya 17 bara 2018 haasaan aangawoota mootummaa naannoo Oromiyaa irraa dhagahame rakkinoota bu'uuraa jajjaboo kanneen jijjirama dhufaa jirutti gufuu ta'uu danda'an kana hunda maddiitti dhiisee sochii waraana bilisummaa Oromoo akkasumas sochii miseensotaa fi deeggartoota adda bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessatti mul'atu irraa yaadda'uun kan keessatti calaqqisee ture jechuun ni danda'ama. Haalli kun hafuura waliigaltee adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti mallatteeffame dagachuu fakkaata. Dhimma kana irratti hayyuduraan adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa raadiyoo BBC sagantaa afaan Oromoo wajjin hagayya 17 bara 2018 gaaffiif deebii taasisanii jiru. Akka Jaal Daawud Ibsaa BBC'dhaaf ibsanitti sochii adda bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo ilaalchisee wanti shakkii uumuu danda'u yookiin qaamonni quba qabeenya adda bilisummaa Oromootiin ala maqaa isaaniitiin badii dalagan yoo mul'atan sarara qunnamtii tolfannee qabnuu fi tooftaa itti waliin adda baafannu qaamonni lamaan adda bilisummaa Oromoo fi mootummaan Itoophiyaa waliin tolfannee qabnaa jedhan. Osoo hariiroo fi waliigalteen akkasii jiru jarjaranii miidiyaatti gad bahanii bifa sanaan haasa'uun shakkii fi yaaddoo uummata keessatti uumuu waan danda'uuf haala akkasii irraa of qusachuun barbaachisaa tahaa jennee amanna. Hundaa olitti immoo kan hunda keenya yaaddessuu fi waliinis irratti hojjechuu qabnu rakkinoota gurguddoo sadarkaa Oromiyaa fi sanaan alattis mul'achaa jiran kan jijjiirama argamaa jiru gufachiisuu akeeka godhatan irratti ta'uu qabaa jenna. Rakkinoonni xixiqqaanis sirnuma tolfanne keessatti kan irra aanaman malee yaaddoo kan uuman ta'u jennee hin amannu. Keessumattuu dhimmi lola daangaa Oromiyaa fi Somaalee Itoophiyaa kan guyyaa guyyaatti lubbuu lammiilee nagaa akka baala mukaatti harcaasaa jiru hundaa ol nu yaaddessuu fi hatattamaan furmaata argachuu qaba. Sanaaf ammoo waliigalteen araaraa adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti mallatteeffame dafee xumurame gara hojiitti waliin tarkaanfachuun murteessaa tahaa jennee amanna. Kana waan ta'eef aangawoonni mootummaa Itoophiyaas ta'ee kan mootummaa naannoo Oromiyaa akkasumas hoogganoonni OPDO sochiin adda bilisummaa Oromoo fi waraanni bilisummaa Oromoo abbaa jijjiirama kana fidee fi jijjiirama dhufaa jiru kanaa tahuu fi fiixa ba'iinsa isaatiifis humna cimaa abdatamu malee yaaddoo ta'uu akka hin dandeenye hubatanii garaa qulqulluudhaan adda bilisummaa Oromoo waliin hojjechuu akka itti fufan abdanna. Gama adda bilisummaa Oromoonis haa ta'u gama mootummaatiin qaamonni maqaa keenya dahatanii jijjiirama kana gufachiisuuf socho'an bakka itti shakkamanitti ammoo akkuma hayyuduraan adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa jedhan hariiroo fi daandii qunnamtii waliin tolfanne sanatti dhimma baanee wal hubachiisuu fi waliin furmaata itti gochuun salphaadha. Gama uummata keenyaatiinis jijjiiramni siyaasaa abdachiisaan amma argamaa jiru kun qabsoo hadhaawaa fi wareegama qaalii ilmaan isaaniitiin kan dhufe ta'uu hubachuudhaan akka haalli kun duubatti hin deebineef miira tasgabbaa'aa fi dammaqinsa olaanaadhaan akkasumas ofirratti abdiidhaan fiixa ba'iinsa isaa dhugoomsuu hunda keenya akka tohatuu fi fuula durattis akka socho'amu adda bilisummaa Oromoon jabeessedhama. Injifannoo uummata Oromoof gadaan gadaa xumura gabrummaati. Ijoo dubbii adda bilisummaa Oromoo hagayya 18 bara 2018.
Egaa dhaggeeffattoota keenya, sagantaan guyyaa irraaf qopheeffanne kana fakkaata. Waan dhaggeeffattaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u jechaa qophii keenya guyyaa biroon hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Injifannoo uummata Oromoof gadaan gadaa bilisummaati.